الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Eenyu mootiin namaa? The king of mankind is Allah. Mootiin mootummaan sarraan deemne, mootiin ilma namaa Allahadha. Subhaanahu wa ta'ala. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقبض الله الأرض يوم القيامة ويطوي السماء بيمينه، ثم يقول: أنا المالك، أين الملوك الأرض؟ حديث أبا هريرة قباسي رضوان الله عليهم، ربين وجي غاريسا هندي سراها جالسو، نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه akkana jedhe: Rabbiin Allahun subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa kana lafa tana ni qabaa jee, fuudhee samii tanaas walitti qaba, fuudhee biyamiinii harka isaa ka mirgaatiin. Eeganaa maal jaan? Summa eeganaa ayna almuluuku duniyaa, ayna almuluuku al-ard, mee mootonni dachii warreen miskiina dararaa turan, warreen yataama dararaa turan, nutu mootummaa qaba ja'anii, ayna almuluuku al-ard jeen Rabbiin dhaadataa jee. Mootummaan dhuma hin qabne ta'a Allaati, aangoon dhuma hin qabne ta'a Allaati. ويليق بجلاله وقدرته وعظمته ملوك لا فانية، mootummaan hin dhumne, tan deemne, tan shaaramne, tan shuumamne, tanuma Allaha tokkichaa qofaati je Rabbiin. Hadiisa kanarraa maal barannaa? Mootummaan ta'a Allaha je, aangoon ta'a Allaha je. Rabbiin harka qaba, harka isaan maluu, harki isaatis mirgaa je. وإن أخطأ فمن نفسي فمن الشيطان، الله ورسوله بريء منه.